بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. هيكا سورة عبسة جتش جتشان. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس fuula guureeti، وتولى garagalee. Sun egaa Rasuula صلى الله عليه وسلم. أن جاءه isatti dhufnaan، الأعمى ballaan takkaa namtichi ijaan hin qabne sanu jechuu. Suni sahaabaa Rasuulaa tokko kan maqaan isaa Abdullah ibnu Ummi Maktuum ka jedhamu jechuu. وما يدريك maaltu si beeysise؟ لعله ni kajeelama، يتزكى diliirraa akka inni qulqulleeffamu، أو يذكر takka akka gorfamee، فتنفعه isa fayyaddu takka isaaf bu'aa buuftu، الذكرى gorsi ati isa gorsitu kun jechuu. أما ammoo، من isa namticha، استغنى ka duroome san, ka Rabbirraa duroome sani, suni kaafira Qureeshii ka Rasuulli itti haasa'u jiru sani. فأنت ati، له namticha saniifi، تصدى gurra kenniteefi irraa dhageeffattaa. وما عليك sirratti hin taane diliin jechuudha، ألا يزكى inni qulqulleeffamuu dhabuun namtichi kaafiraa kuni jechuu. وأما ammoo، من namticha، جاءك sitti dhufe sun, suni sahaabaa sanii، يسعى fiigaa، وهو haala inni، يخشى Rabbi sodaatuun، فأنت ati، عنه isarraahi، تلهى heewasamtaa namticha mushrikaa san dubbisuudhaan. كلا lakkii, akkas hin godhin. إنها isiin tun ayatoowwan Qur'aanaati takkaa Qur'aanuma guutuudha، تذكرة gorsaa. فمن namni، شاء fedhe، ذكره ni gorfamaanii, Qur'aana kanaan gorfamaa. في صحف xalayaa keessatti taate takkaa kitaaba keessatti taate، مكرمة kabajamtuu, suni loohal maxfuuz jechuudha، مرفوعة ammallee ol fuudhamtuu، مطهرة qulqulleeffamtuu، بأيدي harka keessatti taate، سفرة maleekaa Rabbii fi ergamootii idduu deeman، كرام kabajamoo ka tahan، بررة warra Rabbiif butamee Rabbiin tole jiru ka tahan jechuu maleekaaleen sun. قتل abaarame، الإنسان ilmi namaa abaarame. ما أكفره maaltu isa kafarsiise Rabbii isaatti؟ من أي maalirraahi، شيء wahii، خلقه isa uume. من أي شيء خلقه maalirraahi Rabbiin isa uume؟ من نطفة bishaan akka furrii kan namarraa bahu sanirraahi، خلقه bar isa uume. فقدره ammallee isa wal qixxeessee isa likkeessee uumaa isaa. ثم eegasii، السبيل karaa inni gadaameessa haadhaa keessaan ittiin gadiin bahu، يسره laaffiseefi. ثم eegasii، أماته isa ajjeese، فأقبره isa awwaalchise takka akka namni isa awwaalu godhe dachi keessatti. ثم eegasii، إذا شاء hoggaa Rabbiin سبحانه وتعالى fedhe، أنشره isa kaase takka ammoo isa kaasuuf ta'a jechuu guyyaa qiyaamaa. كلا lakkii, akkasii miti. لما يقض bar hin guunne takka hin dalayne، ما أمره waan inni itti isa ajaje. فلينظر mee haa laalu، الإنسان ilmi namaa، إلى طعامه gara nyaata isaa takkaa gara dhihana isaa mee haa laalu. Annaa sababnaa bar nuti ni buufne, takkaa ni nayne, takkaa ni dhangalaafne, almaa'a bishaan, sabbaa buusinsa itti gabbuufne. Thumma eegasii, shaqaqnaa ni dhodhoofne, takkaa ni babbaqeysine, al-arda dachii, shaqqaa dhodhoosinsa sun hoggaa margi keessaa ol bahu dachii dhodhoohuusiisani jechuudha. Fa'ambatnaa ni magarsine, fiihaa isii keeysatti, dachii keessa jechuudha, habban firiilee, wacinaban akkasuma inabaa fi waqadban okaya beeyladaan nyaattu, wazaytuunan ammallee muka zaytuunaa ka zaytii irraa bahu san fi wanaklan timira, takkaa muka timiraa, waxadaa'iqa owroowwan gulbaa wal keessa sassaartuu taate, wafaakihatan ammallee waan asheetni isii nyaadhamuu fi wa abban citaa. Kana hunda Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isiniif uumnee ja'a. Mataa'an qananiidha, lakum isinii fi wali an'aamikum ammallee beeyladaa keeysaniif. Fa'idhaa hoggaa, jaa'at dhufte, assaakha gurra duuchituun suni afuuffaa duraa ta guyyaa qiyaamaatii sanii jechuudha, ta cinqiin isii takkaa iyyansi isii gurra kana nama duuchuu jechuu, ta sababaa isiitiin wanni gartee ruuhiin keessa jirtu hunda addunyaa kana keessa ka dhumtu jechuu. Yawma guyyaa qiyaamaa sun, yafirru ni dheeysa, almar'u namni tokko ni dheeysa, min akhiihi obboleessa isaarraa, wa ummihi haadha isaarraa, wa abiihi abbaa isaarraa, wa saaxibatihi jaartii isaarraa takka haadha mana isaarraa, wa baniihi akkasuma gartee ilmaan isaarraa dheeysaa. Maaliif jennaani, likulli cufumaafuu tahe, imri'in namaatiifuu, minhum ka isaanirraa tahe, warra amma dubbanne kanaa fi ummatuma addunyaa guutuufuu jechuudha. Yawma idin guyyaa san, guyyaa qiyaamaa san, sha'nun heewasaatu tahee fi yugniihi ka isa duroomsitu wal dubbisuurraa jechuu. Rakkoo akka namni gartee waliin dubbifne nama gootuutu nama hundaafuu tahee jechuu. Wujuuhun fuulowwan, yawma idin guyyaa san fuulowwan mu'minaa jechuudha, musfira iftuudha, daaxikatun kofaltuudha, mustabshira ammallee gammadduudha. Wa wujuuhun fuulowwan, yawma idin guyyaa san sun fuulowwan kaafiraati, calayhaa isii irratti tahe, gabara dhukkee, tarhaquhaa isii hagoydi, qatara xiqqeenyi. Ulaa'ika hum isaan kuni warri kanatti xiqqeenyi isaan hagoydu kuni alkafara bara ummata kuffaaraati, warra Rabbiif butamuu dide jechuu addunyaa irratti, alfajara ammallee isaan kuni warra babbadoodha. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.